Kunoo akkuma argitanii dhukkubsadhee hospitaala ture jechuudha. Alhamdulillah shukuriin kan isaati garuu amma fooyyee qaba jechuudha. Akkuma argaa jirtanii sababuma mucoon gaafas na reebde jechuudha. Aariirraan kan ka'e baay'ee humnaa olitti bu'e jechuudha. Humnaa olitti bu'ee sammuun na naanna'e jechuudha. Achumaan gaafan gaggabee maal jedhu ollaa kanaa dhufanii mana qorichaatti baajaajii kontoraataa qabanii na geessan jechuudha. Yeroo ittiin achi ga'ee of hin beeku. Ergiin buleetan viidiyoo kana waraabe malee of hin beeku dhugaa. Doktoroonni baay'een itti wal qaqayyaraa turan jedhanii mucaa koonna duukaa jira. Ollaadha fayyootti illee dawwalachuu nan dadhabee maaf jennaan of hin beeku humnaa olitti bu'ee dhugaa. Viidiyoo tokko waraabee gadhiiseen ture kaleessan gadhiise miti laata waraabeen kaa'e yeroo sana of hin beeku gadi hin dhiifne viidiyoo sanatu waraabuyyuu bu'ee fixadhee dhufee waraabee. Ergasiis na teessisuu dideennaan hin bu'e jechuudha. Ani booddee dhiigatu mataatti ol ka'e ta'e ani rabbaa beeku waan hin ta'e nan joonjee ofii wal'aale bakka jirus hin beeku. Achumaan gaafa isaanumma kunoo mucaan namti ka'u eeyyee jedhu dubartii ollaa kana rabbi naa kaasee jira dhugaa rabbiin nama isin hin dhowwatin bakka deemtanitti immoo jechuudha. Isheen dhuftee na geessitee jechuudha. Guyyaa tokko buleen of baree of hin barreen. Tasayyoo of hin barree bakka hin jirus waan keessa jirus of hin barree ganaman of baree viidiyoo kana na waraabe dheeni mucaa kootiin beekee na waraabu akka inni itti na waraabaa yeroo argitaniittu isatu na waraabee jechuudha. Malee du'een oolee sababii aariitiin akkas ta'e kunoo gulukoosii 4 fixee kan dhiigaa jechuudha sanuu kan dhiigaati naan jedhanii gulukoosii 4 kana na ficcisiisanii jechuudha. Isa fixee amma immoo marfee 10 na ajajani. Marfee 10 deddeebiin qabaa. Akkasii kaa Oromoo aariin kun galanni namaa kanaan deebi'a. Ani biyya koo keessatti galee cinqii tokko malee dubbii tokko malee jiraadha jedhee jennaani kunoo namaaf ooluun kunoo bu'aan isaa kanuma argaas namti. Baguma argitan immoo viidiyoon gaafas waraabees waan hin dubbadhee jalqabees baga argitan ija keessan duratti hin godhaara waan ta'eef ani soban jaaladhu sobumani jibbisiisa dhugaa. Baay'ee rakkoodha. Kunoo haala kana fakkaatan dhukkubsadhe amma fooyyee qaba dhugaa sagalee konnaa deebi'uu deemanii akka nama wacee akka nama iyyeefaattu sagaleen konna dhukkuba. Lapheen na dadhaba laphee kotof na dadhaba malee fooyyee qabaa warroonni du'aa hinaa gootan hedduu tokko galatooma ulfaadhaa. Ijoolleen keessaan dhuftanii waasaappiidhaan sagalee naa qabdanii na gaggaafachaa jirtan dhugaa rabbii dhiifamaa nan dadhabe. Asuma achi deemee waasaappii keessa seeneeyyuu ilaaluyyuu nan dadhabe dhugaa. Kan viidiyoo gannaa dhiisaa jiru ijoolleedha. Ijoollee viidiyoo gannaa dhiisaa ijoollee kunoo rabbii nama naa kaasee ijoollee biyya alaa jirtu. Ijoollee warra keessanii kunoo koomentii jala deemaa oolu. As jalatti isin argitu. Isaantu viidiyoo waraabee gannaa dhiisaa malee anaa miti. Viidiyoo tokkokkii kan waraabee gadhiisu sabboontu irrattis miliyoonii irrattis ijoolleen naa waraaba dhugaa rabbii. Rabbiin akkasumatti namaa kaasa miti ijoollee. Shabakaanis na diddee Itoophiyaa keessatti badaa miti. Isaantu naa waraaba beektanii malee anaa miti. Ani yoon dhufe kunoo asiin gaafa danda'u viidiyoo jedha malee ana miti. Akkasii yaa Oromoo kiyyaa kunoo galanni koo kanaan deebi'u hundaaf iyyuu du'aa hinaa godhaa. Akka lapheen koo sirrii naa ta'e seeraan hojii koo hojjetadhee jiraadhu. Kanammoo rabbiin guyyaa qabaatti guyyaatti namarraa kaasu ammayyuu akkasumatti wal cufnee jirra. Marakkoon hin jiru. Gatii namaa kan deebisu rabbiidha. Waan namaaf dadhabame kan namarraa kaffalu rabbiidha waan ta'eef rabbiin guyyaa eegee hin kaffala waan ta'eef sana kana jechuu hin danda'u jechuudha. Maaliif aariidha waan ta'eef silayyuu kan kana na godhee amma maatiin kun nageenye namni tokko nageenye namni tokko namni dhagee hin jiru maaliif yoo dhagaan inaaru waan ta'eef keessattuu harmeen kun immoo silayyuun dhukkuba kana dhageenyaan immoo baay'ee rifatti obbolaan kan koo hin rifatu. Sanaaf jedhee maatii kan koo nama tokkotti ni madhunan dhoossa akka nama dubbii hin qabne akka nama baqa gammadee jiraatutti kolfee maal jedhee silkii dadawwalee taasaa jechuudha. Kana fakkaata bu'aa namaa waa gochuu baraame isinumtiyyuu narraa baradhaa. Dhugaan mee narraa baradhaa dhugaan isinin jedha.
maaf galataan qabdanii ijoollee keenya. Namni isinitti deebi'ee isin galaafachuu isin miidhuu barbaada waan ta'eef waan tokko galanni hin jiru. Namni waan namni namarraa barbaadu ani hin beeku dhugaa rabbii. Ani hin beeku tasa ilaalee hin dadhabeessi. Godhee hin dadhabeessi waan tokko galataan qabdu. Rabbiirraa garuu galataan dhabin. Dhugaa rabbiin galata keessan dhowwatinii malee ani hin beeku dhugaa hedduu haasa'uu hin danda'u amma baay'een haasa'u. Kan ijoolleen na cannaqee waasaappiidhaan utuun footoo kaasee isinitti agarsiise dhugaa rabbii. Utuun isinitti agarsiise ijoollee baay'ee cinqamanii naa bu'aa dhugaa rabbii. Maalan godha gaa ijoollee koo rabbumatu natti fide maalan godha rabbiin akkanatti fidetti narraa kaasu. Falan qabu mata dhagaa. Dubbadhu waan dubbadhu tokkoyyuu hin qabu inshaallah du'aa naa godha. Akka amantaa keessanitti rabbiin naa kadhadhaa amma fayyeera. Kunoo fayyee dhugaa dubbachaa ganamumtii isaati kun jechuudha. Achi keessa bulee dhugaa rabbii fayyootti illee nimni amma fayyooni dhageessee jennaan nakumatti maaliif itti nimne yeroo ittiin naqeen beekuun yeroo ittiin achi ga'een beeku bulee mana obbareen ciraasee of wallaalee joonjee dooftoriin meeqa sitti qayyaramee naan jettee dubartittiinis firan qabduu naan jettee ani eessaan baafadharee firri koo as keessaa fayyoo bichaadha maalan qaba eessaan baafadha akkamittiin sirkii inattiin siqu sirkiin bilbiluma na jibbisiisee hotii asitti dhiisee bakka isa amma galeesitti nimne fayyootti viidiyoo kan argite amma ina artiin eekkamtii dhugaa rabbii kanaafanii namas immoo cannaquun barbaanne dhiyoo kanas immoo dhukkubsadhee na duukaa baay'ee taate dhugaa rabbii baay'ee na duukaa cannaqamti isheetu sanaa hidheetanii kan cannaqamu dhiphadhuun barbaaddu beektanii isee malee namaan qabu warri kaan gantuudha dhugaa rabbii gantuudha nama baay'ee argeera nama baay'ee gargaaraa tureera yeroon biyyalaa jiru namni garagalee qubasi qabuun jiru bakka isuma irraa nyaachuudha. Nawaa baay'ee argeera dhugaa rabbii galataan qabdu bakka ilma namaatii yoo hagoote ilaaleen dadhabeen dhiise. Galataan qabdu dhugaa rabbii. Sanii fi akkasii haasaa baay'ee haasa'uu hin danda'u. Warri na iyyaafattanii warri du'aa naa gootanii galatoomaa narraa barumsa baradhaa. Of qabaa dhugaa rabbii of qabaa kan isin fayyadu birrii keessan namni yoo itti dhukkubsatte galagalee si ilaaluun jiru. Ammati fayyaa qabdutti immoo namni si jaallataa hanqanaachi sumarraa nyaachuu fidi humni keen dhuman jedhu fidi sirraa nyaadhaa yoo tilaatteef galataan qabdu achi addee beessitumaa yoo fira kee ta'es yoo dhiiga kee ta'es yoo maalii kee ta'es bakka sumarraa fayyadamuuf namni of qabaa daraa ijoollee keenya kan na daawwachaa jirtan kan warra biyya keessaa miti kan warra biyya alaati of qabaa deema of qabaa hin miidhamina kan itti miidhamu isinuma waan ta'eef galataan hin qabdan tasuma hin jiru dhugaa rabbii waa tokko jechuudha akkasii baay'een haasa'uu guyyaa biraa walitti deebinaa nagaan naa tura galatoomaa ulfaadhaa.